Dhiirotiin hagamii tokko elemoo qilxuu jiran hedduun isaanii seenaan hunda waamaa goota diinaaf sumii injifachuu jirra nubsin dhabnuu mamii dhiini keessa yaa'ee carcarti ruudutti dadhabni goggogee itti deebi'eetti marga meeyira inni biqilchine ummata dammaqsee sossoosee qabsootti nu hordofaa jira daandii maqaa. Kan isin nu hortan daandii dhugaa garree warra kan guddifnaa Isin faana gorree kaayoo isin keessan sayyoomirraanfannaa alaabaa Oromoo wal'aansoon ol qabnaa dhiini keessa yaa'ee carcar xirroorratti dalagdee goggogee itti deebi'eetti marga meeyira inni hin biqilchine ummata dammaqsee sossoosee qabsootti nu hordofaa jedha daandii harraaqsatti. Ni gaha legend Elamo Ali, fayyaa argadhu, umrii dheeradhu Elamo Ali. Yooyya, baga nagaan dhuftan, dhiyaadha, ol dabrataa akkuma aadaa keenya. Akkam jirtan? Jirra jirtu, walii dadachaanee jirra. Akkami akkami oolmaan? Waan hedduu deemaa jira. Giddiin hiriira nu ba'a jechaan nama ajjeesaa deemuu jira. Kaafamuu dura taa'a ijoollee pirezidaantii mana murtii Oromiyaa dura taa'aa fi itti aanaa isaa kaafamuu isarraa dubbanna. Ajandaa tokkoffaati. Inni lammaffaa waa'ee duula bilxiginnaan uummata giddiidhaan baasuudhaaf keessattuu Harargee keessatti uummataan wal afaan deebi'anii waan deemaa jiru sanirraa odeeffannoo isinii kennina, irra buusaan ni jirti. Nuti ajandaa lamaan deemaa jirti. Intalan gizee hunda ajandaa lamaan deema. Ajandaan sadii yoo ta'e yeroo dheerata waan jedhee yaaduuf ajandaa lamaan tan isinii qabee dhufa. Yoo guyyaa qabaate, yoo waa jijjiiraatan irra buusaa isinii fidee dhufe. Arrallee irra buusaan teenya ni jirti jechuudha. Irra buusaan ni jirti. Sangootaaf irra buusaan ni jirti. Warra shurufkaa maali, warra furushkaa. Furushkootaaf arrallee irra buusaan ni jirti. Annoo irra buusaan tun hedduu isinin mo'iti. Akka isinin mo'itiniin beekaa, anis tanaafiin boodarra godhaa jechuudha. Akka isin walii qoqqooddanii walii yaamtanii dhuftanii bakka takkatti dhaggeeffannuuf walii qoqqooda. Irra buusaan teenyaas akkuma aadeeffanne sanitti bareechitee jirti. Arrallee waan babbareedduun isinii dhufnee jirra jira, walii daddabarsaan isinii ja'a. Baga nagaan dhuftanii, amma oduu babal'inaatti fufna jechuudha. Abiy, yaa Abiy, Abiy, ati waan takka tasii dhaabnu jira. Oromootu dammaquu dide malee nuti Oromoo ganamaan harfa namni kun beeytanii. Namichi kun amma namni jala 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 harfaa bu'aa jira malee silaa akka isaatiin namichi kun nu kuchiisee ka'e. Oggu takka rifeensa Teedroos nu galcha. Oggu takka maali maqaan isaa, maali wanna matarra kaatan kana, maali maqaan isaa, biyya Neezerlaand irraa kakalee galcheessuun maali? Baga gammaddan aboo, maqaa isaa naa barreessaa, afaan Amaaraa kun na dhiba xiqqoo xiqqoo. Maali inni maqaan isaa, Zawdi, Zawd, maali isa maqaan isaa, Zaw? Sagaleen tee ni jirtimi? Maali wanna matarra kaayatan tana, zawgi moo zaw, whatever is, waan fedhe haa ta'u, isii san arran tan Neezerlaand irraa isinii galchinee jira, baga nagaan gammaddan nuun jedhe. Nuti garuu dhumaa jira Harargee keessa. Can you imagine? Ha? Dheengadda gaafa kaan rifeensa Teedroosiin galchee jira, guyyaa kaan maarreen godhe jira, saniin godhe jira, namichi machooftee jirti. Kaayyoon namicha kana akkuma laalaa jirrutti Somaaliyaan arraan tana tasgabbii qabdi, mootummaa mataa ifii qabdi. Tigraay akkasumatti mootummaa mataa ifiitiin nagaan tasgabbii qabdi, waraanaaf qopheessaa jirti. Waan isin dhufuuf ifirraa dhorkuuf qophaa'aa jirti, bakki biraa hundi nagaa qabdi jechuudha. Bakki dirree waraanaa ta'uuf deemaa jirtu, jeeqamaallee jirtu, naannoo Oromiyaa qofa jechuudha. Naannoo Oromiyaa. Naannoo Oromiyaa namni jeeqaa jiru Abiyyi. Abiyyiitu jeeqaa jira. Isaa fi Daani'el Kibratii fi ergamtoota isaa akka Taayyee Danda'a warra garaaf bulu kanaatu Oromiyaa jeeqaa jira jechuudha amma yeroo ammaan tanaa kanatti. Garuu Oromiyaa jiisuu gizee ja'an, dheengaddallee viidiyoo kana irra deddeebinee dubbannee jirra. Viidiyoo kana irra deddeebinee dubbannee jirra. Oromiyaa diiguu jechuun dachii bakka lama adda baqeessuu yookaan dachii tattaraaruu akka ambaashatte jechuu miti, no. Oromiyaa diiguu jechuun caasaa diiguu. Caasaa oggaa diide, caasuma haa fokkottu, haa dulloomtu, waan feetaatellee, caasaa jirtu san gaafa diide, caasaan sun diigamtee maaltu dhufa? Okkora ka'aa, wahii walibbuu jira, waan hedduu dhufa jechuudha. Takkaa namni abjuu qabu abjuu isaa san guuttachuudhaaf arra ka'ee Oromiyaa tana baqeessuu jechuudhaaf dozer fudhatee bakka lama Oromiyaa baqeessuu miti. Caasaa diiguudha. Caasaa sabboonummaa Oromoon galgalaa ganama waggaa 50f Elamoo Qilxuufaa Xiroo irratti yeroo duraaf qawwee itti dhaan, ka sooressi Jaarraa Abbaa Gadaafaa, Rabbi rahmataa godhuuf, isaanilleen gaafa lubbuun jiran ka qawwee kaafate, innilleen qabsoo tana hedduu osoo irraa waywaatanii, osoo wanni jedhanii akhira galan jechuu. Arra manguddoon tununti. Arra qabsoo isaanii tan namni dhaamsuuf, namni haquuf deemaa jiru Abiyyi jechuudha. Abiyyi jechuudha. Abiyyiitu qabsoo Elamoo Qilxuu fi Jaarraa Abbaa Gadaa Taaddasaa Birruu hundi isaanii itti falmatanii asiin gahan. Jeneraal Waaqoo Guutuus dabalatee hunduma isaanii jechuudha. Isinii galee? So qabsoo tana arraan tana haquudhaaf, sabboonummaa nuti Oromiyaa gajjaarra jennee galgalaa ganama asirra waywaannee, Itoophiyaa keessatti nuti gaafii sabaatu dhiitame jennee galgalaa ganama asirra boonyee deeffachuu qabna jennee arraan tana nuti dubbachaa fi jiru, dhaabbachaa fi jiru tana, namni galgalaa ganama Daani'el Kibrat hojii ta'uudhaan waan kana jiisuudhaaf የዘውግ ፖለቲካ ወይም የምን ፖለቲካ jechuudha? የዘውግ ፖለቲካ ወይም የብሔር ብሔረሰቦች ፖለቲካ ወይም የዘር ፖለቲካ jechuudhaan axlaalla'uudhaan galgalaa ganama balleessuudhaaf kadeemamaa jiru, number one ka target, the biggest elephant in the country is Oromiyaa jechuudha. Elefanti guddaa kana jiisuu qabnaa jedhanii muratanii ka'anii jiran. Elefanti guddaa kana akkamii jiisina yookaan arba guddaa kana akkamii jiisina yeroo jedhan, akka Abiyyi kun kalloo hoolaa uffatee, anaatu isinii gaariidha, anaa kana isinii godha jedhee Oromoo gubbaan tarkaanfatee erga achi galee booda, arraan tana kalloo san firraa baasee akka yeeyyiitti Oromoo tana bakka hunda nyaachaa jira, ciniinaa jira jechuudha bakka hundatti jechuudha arraan tana. Oromoo jechuun afaan Oromoo dubbachuu qofaa miti. Ilaalchi keetillee Oromoo si godha. Hagam takka akka ati Oromummaaf quuqamtu, hagam takka ati akka Oromoo taatee shape taate, kun hundi Oromoo si godha, beeka. Haalli ati itti Oromoodhaaf quuqamtu hedduu murteessaadha. Akka itti guddattees hedduu murteessaadha. Hagam takka Oromoof dhiita, hagam takka Oromoof hirriba dhabdaa, kun hundi is very important. Arragaa namichi kun addaggeen yookaan adawwiin Abiyyi jaan kun, adawwiin Muslimaa yookaan adawwiin Oromoo kun, adawwiin qabsoo Oromoon asiin geesse, abbootiin teenya falmattee asiin geesse tana haquudhaaf galgalaa ganama akkamittiin irratti dalaga je'ee nu sobee, addunyaas sobee, maadaaliyaa udaan udaan ajaa'usan fudhatee arraan tana nu afaan as garagale jechuudha. Maal gochuudhaan? Caasaa gaafa Oromoo protestiin hayyoonni mana hidhaa jiran, kaanis Eertiraa ture, kaanis aktivistoonni biyya alaa turan, gaafa san Lammatti, gaafa Lammaan uummanni keenya gooftaan keenya uummata keenya jedhu waliin dhufuudhaan team Lammaa jedhamee amanamuudhaan, edaa inni gaafa sanuu waan qopheeffataa jiru jira jechuudha. Akkuma gaafa san isaanii kanninuun eenyu namni dura aantummaa qeerroodhaaf garse? Poolisii Oromiyaati. Poolisiin Oromiyaa qawwee dha'uu dhiiste. Ka dura taa'aa irraan tana aangoorra ari'an, poolisiin Oromiyaa sun warra akka gootawwan ilaalamu keessaa tokko jechuudha. Warra qawwee ilmaan Oromoo tokkosuu dhiise. Xayyibaanis akkasitti wanna irra dalagaa turte. Maali, Shaashamannee irratti gaafa kantiibaa turte akka malee dalagaa turte jechuudha. Shaashamannee namni demographic jijjiira takka Xayyibaadha. Gootummaadhaan namni dalage. Akka goota dalage fuudhanii itti aantuu taate isaa. Soo kanaaf maaltu ture kana keessa, adeemsa kana keessa maaltu dhufe? Manni murtii kaafame jechuudha. Manni murtii gaafa wayyaaneen nama keenya fixxu ni kaafaman. Eenyu? Ijoollee amma arraan tana kaafamte tanaani isaan bakka buufaman jechuudha. Isaan kun biyya alaarraa galan. NGO dha, ijoolleen tun youngiidha. NGO keessa dalagaa maal fakkaattu qaban, dalagaa bareedduu qaban. Osoo kana qabanii watawwatanii akka Maammad Adamootti koottuu si galchinaa jedhanii galchan jechuudha. Maammad Adamoolleen gizee galee maal jee? Ani miidiyaa walabaatiin dalaginaan, lakki, ati kafeenu akka nuti si ergannuuf jedhan. Haya, kute kun kuchiisan, Lammaan kute, Xayyibaan kutte, poolistichi koomishinarri guddaan kute. Arra eenyu jira? Harka dhiigaatu jira achirra. Arra koomishinara harka dhiigaatu poolisarra jira arraan tana. Isa kanama qaata nama ajjeesisutti seene jechuudha. Arraan tana maal barbaadan? Maxiriyaa baasuudhaaf, abbaa fedhan hidhuudhaaf, abbaa fedhan ajjeesuudhaaf mana murtii isaan barbaachisa. Arra manni murtii gubbarraa ilaa even godina magaalaa Ciroo sanitti illee agartan gaafa kan warra maallaqa nama qabsiise san. So maal godhu jira Abiyyi? Erga kana diige, laal, dhaaba diigee jira already, dhaaba OPDO jaan haqee jira. Addunyaa tanarraa for once and ever haqee jira, kuchiisee jira. Dhaaba biraatu jira ka inni hin jaarin yookaan ka wayyaaneen hin jaaratin, ka ifi if jaarte, ka ilmaan Oromoo qulqulluun jaaratan haa yeroollee fudhatu malee, ka akka ABO, ka akka PBO fi KFO faa jira jechuudha. Ta OPDO jettu ta Ihaadig jaarrate san Abiyyi kuchiisee jira isi. Abiyyi suuta suutaan diigu jira, Oromoo diigu jira, Oromoo diigu jira gizee jedhu namni hin dhagahu. Itoophiyaa keessatti inni Itoophiyaa takkitii lummuxii barbaadu san bahar barrii asiin wanna Hargeysaarraa itti baafachuu fedhu kun arraan tana dheengadda ijoollee tana kaasee jira jechuudha wanni Oromiyaarra. Kun ka godhamu maaliifi? Ijoolleen tun ijoollee alarraa galte, ijoollee NGO keessa dalaydu, ijoolleen mana murtii pirezidaantiif itti aanaallee jechuudha, warra aantummaa sabaa qabu, warra no jedhan jechuudha. Koottaatii Biltsiginnaa tahaa jedhaniin, no jedhan, ni didan. Nuti paartiitti hin dabalamnu jedhaniin. Eenyu ka jedhu? Pirezidaantii mana murtii Oromiyaa dura ta'aa fi itti aanaa. Biltsiginnaa ta'a, lakkii, nuti hin taanu. Nuti ummata keenya serve goona, ummata keenyaaf walabaan daleeyna, nuti hin barbaannu jedhaniin jechuudha. Oggaa kana Abiyyiin erga didan jedhee kaasee jechuudha achirra. Eenyu fidachuu deema? Nama isa ajajamu akka Shimallis, warra Shimallis gartaniimi dheengadda nafxanyaa bakka tana jee irreecha irra dubbate, guyyaa kan Abiyyiif sagadu. Sangaa kunis sangaa, sangaa. Sangaa akka Shimallis dheengadda nafxanyaan asiin nu cabste jedhee gaafa kan Abiyyi kiyya jedhee miilarra kufee Abiyyiif sujuudu kun akka isaa kana fidachuu deeman jechuudha arrallee mana murtii irratti. Oromoo xiqqoo xiqqoon nu caccabsaa jiran. Paartii kuchiisan haa fokkottu haa hammaattu, waggaa 27 maqaa Oromoo qabattee achi teessee, qubee afaan Oromoo qabattee achi teesse, OPDOn gaafa wayyaanee jala jirtu irra kabajaa qabdi arrarra. Arra gaafa isin namicha Abbichuu jettanii kanarra OPDOn gaafa wayyaaneef ergamsan irra kabajaa qabdi, anaa isin hima. Sirriitti kabajaa irra qabdi. At least afaan Oromoo kutaa takka irraa kabajamee deemaa ture. Maqaa oo qabduuf keessa qabatanii dhaaba kana qabatanii taa'aa turan. Kanuma diina wayyaanee san jala turan. Arra maqaan oo sanis kutee kasila ati arra Abbichuu jettuun kun arraan tana kutaa takkarraa afaan Amaaraa baradhaati, duudhaa fi afaan Amaaraa gaariitti baradhaa, guddadhaa, ni baratanii jedhe. Afrikaan irratti dhaqee sanuma haasa'e jechuudha. Tana gizee hunda deddeebinee irra jenna. So kanaaf arraan tana addaggee yookaan Abiyyiin maal godhu jira? Oromiyaa caccabsu jira, jaalannu jibbinu. Wallaggarra command postii kaayee, Gujiirra command postii kaayee, warra garaaf bitamu, warra furushkaa nyaatu, akka sangatti warra furushkaa nyaatu asii asiin duula walii bansiisee akka kutaan kun ignore godhamu goosisee jira jechuudha. Waan lafa jala harka dheeraa qabu kun, warrootiin abbootii gara arraan tana iyyan, warri arraan tana galee iyyaa jiru kun warra lafa jala harka yeroo dheertu mootummaa kanaa jiidhata walii qabaachaa ture, dalagaa ture jechuudha. Basaastonni kun yookaan basaastuun mootummaaf dalagaa turte, sagalee ummataati jette asirra teessee ummata sobaa turte tun turte, arraa miti, harki isii dheeraa bubbultee jirti jechuudha. So maal gochuudha? Akka ati ignore gootu Wallagga, Gujii, Wallagga ignore gootu, san booda arra Harargee dhufanii jechuudha. Isinii galee? So kanaaf arraan tana Abiyyiin baga gammaddan, zuufaaniin isinii dhufe Nezerlaandii irraa jedhee, zuufaaniin akkoo isaa habaddu addunyaa tanarra zuufaaniin feenu nuti. Zuufaaniin isinii dhufte jee afaan Oromootiin, baga gammaddanii, zuufaaniin Nezerlaandii irraa dhufte. Ni beeynaa bar. Osoo beeynu sareen, sareen osoo beeynu hubaa wajjiinii jette jan. Gawwuman nu fixee jira. Gawwuman nu fixee jira, akka nuti waan takka hin beekne nu fixee jira. Zuufaaniin kamaaliiti? Gama tokkoon arra sinodoosiin ummata Oromiyaa beeta kinat ariisaa zufaanii Amaaraa saniin nu dhaaddata asirratti. Kun tuffiidha. Tuffii Oromoof qabu. Oromoodhaaf tuffii qaba. Amantii Muslimaatiif tuffii qaba jechuudha arraan tana namichi kun. So kanaaf arraan tana zufaanii isinii dhufe jee, arraan tana Neezerlaand irraa ka dhufe afaan Oromootiin nu barreessaa jechuudha. So kanaaf Oromootiyya, tokkummaadhaan yeroon fincillee kaanu yeroon isii geessee jirti. Yeroon tokkummaadhaan kara hundaan alaa keessaan tokkummaan kaanee fincillee mootummaa kana kokkee qabne Abiyyi Funyaan isaa lafarri nu gahee jira. We have no other choice. Choice biraan qabnu. Filmaataan eeggachuu hin qabnu. Garuu iyyansa nuti kalee fi dheengadda iyyaa turre, dhaabotiin Oromoo abbaa ofii baabaa ofii kun hundi tokkummaadhaan paartii seennee waliin deemna jaan waliin dhufanii mari'achaa jiran kun waan gaariidha, eegala gaariidha. Hedduu isinirraa gammanna. Please, ammallee iyyansa keenya nu dhagaa. Nutiin asirra iyyinu kun haraaraa iyyansaa qabaanne yeroo nurra haftee takkaa waan inni taaneeti miti, takkaa faayidaa addaa arganneeti miti. At least akkuma walirra dhageetii qabnuun haa sagalee walii taanuu. Ummanni keenya WiFi speed qabu kanan qabu. Sagalee akkana walii ta'uu hin dandeenyu. Hanga dandeenyu barreeffamaan kaan viidiyoon dubbanna. Sini galee? So kanaaf arraan tana dhaabotiin teenyas walit dhuftanii tokkummaadhaan waan kana labsii yeroo hatattamaa mootummatti erga. Akka command postiin ka'u, akka ajjeechaan Oromoo irraa dhaabbatu waan kana hunda godhaa waarnii gannaaf. Yoo kana dide, ummata Oromoo duraa maqa isinilleen. Oromoo dura maqa. Oromoon akka beektutti warraaqsa isii haa uffattu. Yoo feete mootummaa kana jiistee biitti sun, yoo feete mootummaa malee haa jiraattu. Feetu mootummaa qabu, feetu haa dhiistu, abbaa feete haa kaayyattu. Warraaqsi duraanuu isiin beektu. So kanaaf akka dhaabatti isinilleen dirqamni isinirra jiru, paartiilee Oromoo sadeen, xalayaa dinniinaa tadhumaa erga abiyootitti. Xalayaa dinniinaa tadhumaa itti erga. That's it. Tokkummaadhaan barreessaati itti erga. Miidiyaa irratti as baati ummataaf clear godha, ummataaf dubbadhaa koottaati. Ajjechaan haa dhaabbatu, command postiin haa ka'u, naannoon biraa nageeffti. Maaliif Oromiyaan qoftiin dirree jeequmsaa taati? Kanarratti ergaaf yoo didan ummata baasullee mirga qabdan. Yoo feetan ummanni akka kanniisatti itti dhohuu danda'a jechuudha. Abiyyi guyyaa 3 qofa feeti Oromoon Abiyyi firraa kaasuudhaaf. Yoo isin haala itti ergaati, warning dhumaa ergaati nuu kaa ijaannu. Yaa dhaabsisi, waan Oromoo irra deemaa jiru kana dhaabsisi jaan. Yoo dide, ummataaf aboon dadhabne ja'aati ummata irratti dabarsa. Maaliif jennaan, filmaata abdatanii rafuun hin barbaachisu ammaan booda. Filmaata irra rafuun hin barbaachisu. Hin barbaachisu. Itti deemuu qabna. Kanaan isiniin ja'a. Ta lammaffaa, ajandaa lammaffaa, ajandaa lammaffaa waa'ee duula Bilxiginnaa. Bilxiginnaan Harargee keessatti argaa jirta waan deemaa jiru, Dadarirra waan deemaa jiru, halee arraan tan ammoo Awwadaa irra waan deemaa jiru ni gartan, Baddeessa irra waan deemu ni gartan. Harargee irratti ummata giddi warri dirqiidhaan ummata dirqisiisaa jirtan, dhaabbadhaa ummata irra. Warrootiin warra furushkaa nyaatee hoteela keessa taa'ee ergamuuf ergamaa jirtan, kaayyoo Bilxiginnaa bakka hangeenya jettanii socho'aa jirtan, dhaabbadhaa ummata irra. Harargeen nama isin namicha gabrummaa jala nu deebisuuf deemu, namicha Oromiyaa jiisee Itoophiyaa takka deebisuuf deemuuf nama harka kannuu miti. Tana ni beeytan isin. Tana akka gaarii beeytan. Giddiidhaan koottaa abaluu dhufaa, kijibaan kana dhufa, santu dhufa jedhanii ummata baasanii Shaashaman irratti illee akkas ture jedhan. Xayyibaa fa'aa dhufa koottaa jedhanii ummata sobaan baasaa jiran jedhan. Gisee dhaqan ummanni wal afaan bu'e jechuudha. Biltsiginnaan ummata giddiidhaan dirqisiiftee baasaa jirti. Kottaa waan akkanaa gootan, waan akkasii gootan jedhanii hoggaa bahan wal afaan deeban jechuudha. So kanaaf ummanni yoo barbaade, deeggarsa jechuun, jaalala jechuun, dura namni useetuma dirree qullatti usee deeggarsa jedheen deemu. Dura namichi ati deeggartu gabbuu qaba. Nuti kabeynu akkasi. Nuti Ameerikattis kabeynu Doonaald Tiraamp ni dhufa magaalaa teenya, magaalaa taan deema, olii gad deema. Dheengadda Juhaar, Baqqalaa, eenyu, Maraara ummata keessa gabbu'anii deeggarsaaf deemaa jiran. Maali deeggarsi faashinni amma dhufe kun? Ka abbaan hin jirre, bakka abbaan hin jirre deeggarsa dirqiidhaan kaabinee fi kaadireen nama baastee, uleedhaan nama baastee koottaa baha. Yookaan waan akkanaa isin goona jedhamtuun tamaali hin beenyu nuti. Yoo deeggarsa Bilxiginnaa barbaaddan, Abiyyi mataan isaa gabbuudha. Awwadaa Abiyyi dhaqu. Abiyyi gabbu'ee kaabinoota isaa wajji maali eegduu qabame? Maaltu sodaachisa? Hararis dhaqu, Direedhawas dhaqu, bakka hunda dhaqu. Maali isa duuba diggisi maali nama dachii kutachuu deemu jira? Deeggarsa Bilxiginnaa deeggarsa. Is nonsense, useless nonsense. Sense namaa kan wanni godhaa jirtan. Sense namaa kannaan jiru. Namni tokko isinii dhagahaan jiru, isinii bitamaan jiru. Yoo dandeessan, yoo onnee qabaattan, namni deeggarsa barbaadu dura taa'a paartii saniitu deema. Dura nuti ka dhageenye addunyaa kanarratti akka seera addunyaatti illee deeggarsa yoo barbaachise ni dhufa, dura taa'an ni dhufa dhaqeeti. Bar isaan akka isaanitti nu shawwaduuf test godhu isaaniiti deema. Abiyyiitu maal jabeeta Dheengadda Jimma irrattis nama ergee ilaale. Bakka inni hin jirretti barka qophaa'u. Bakka inni hin jirre test godhama jechuudha. Deeggarsa Abiy jaamee bakka inni hin jirre baha. Harargee irrattis test naa godhaa jee bakka ani hin jirretti. Yoo namni heddummaatee bee niin dhufaa. Yoo nam immoo naan bahin niin hafaadha, wanni biraan jirtu. So try godhan, namni bahuu didee jechuudha. Namni bahuu didee irra naqe. Wal afaan deebee deemaa jedhaniin, isin abbootii garaa jedhanii wal afaan deebanii hokkorri ka'aa jira jechuudha ammaan tana. Hin baanu, ni baatan, hin baanu irratti lolli ka'aa jira Harargee keessa. Hin baanu jechuudha. Hin baanu, hin baanu. Nuti biltsiginnaaf yookaan Itoophiyaa takkitti ahadaawii namicha deebisuu deemuuf hin baanu jedhanii morman jechuudha. Hiriirri deeggarsa jedhan hiriira mormii deebi'ee jechuudha. Hiriira mormii biltsiginnaa itti morman ta'ee jira jechuudha. Kun waan bareedaadha, daleedan fayyaa argadha. Thank you so much. Morma bakka jirtanitti. Yoo barbaade Abiyyi mataan isaa haa dhufu. Abiyyi mataan isaa gabbu'ee Finfinnee keessaa gabbu'ee, ilillii fi muka obaasuu dhiisee gabbu'ee haa isin bira gabbu'u. Deeggarsa yoo barbaade akkasii garsiisa. Kana nuti qabeenu. Kasanii ala usaniituma akkanumatti dirruma qullatti, bakka namni hin jirretti, bakka abbaan hin jirretti deeggarsa maali? Deeggarsa bahuun, hiriira bahuun maali deeggarsa? Hayi, maaliin ta'e je Abiyyi? Maaliif deeggarsa bahuun barbaachisa? Mee nutti hima. Abiyyi maaliin ta'e waan je'eefi deeggarsi baha manatti himame? Moo kaafaa uummanni waan beef bahaadha dirqiidhaan? No, hin jiru wanni akkana seensii namaan kannu. Ta duraan dura Abiyyi mataan isaa gabbuu qaba. Dhaquu qaba. Warri bilxiginnaa ifiin jettan hoggantoonni keessan gabbuutaniiti uummanni hoggaa isinii bahuu laalla jechuudha. Because Baalee irratti jalisii eebbisiiftanii qaanfattan. Nama qubaan lakkaa'amu isinii baanaani footoo uummata kaanii fuutanii rakatan ni salphattan. Namni bishaan sii eebbise caala namni irraa buqqe, namni itti irraa ajjeefame, garafame akkam jeessii ba'a Abiyyiif? Osoo Baalee irra bishaan eebbisiiftuu gaafa kan siin bahin namni akkamis sii baha? So agartee jirta. Ati from 100 to 0 deebitee jirta Oromiyaa keessatti. Oromoo biratti fudhatama dhabdee jirta. That's it. 100% fudhatama dhabdee jirta. Ummata karaa amantiitiin isoo dhufte, ummata Muslima Ortodo Muslima Oromoo biratti, no, Muslima Itoophiyaa guutuu bira fudhatama dhabdee jirta. Amma immoo Ortodoksii Oromoo birattis fudhatama dhabaa jirtaati. Yes. Because Oromiyaa beeta kanatti sharri Daani'el Kibratii fi isin keessa keessaan ooftaniini akka wanni kun hin jaaramne irra dalagaa jirtan jechuudha. Kanaaf ati bakka hundarratti bakka irra dhaabbattu hin qabdu, bakka irra jettu hin qabdu. So ati ammaan tana akkumaan kalee jeessan ummanni cuqaalamee taa'aa jira. Ummanni yeroo xiqqoodha sii kanna Abiyyi, dhugaan sii maani. Dhugaan sii sii dubbee hin qabne, sii baakaabbii hin qabne, sii paartii irraa dhufte, saba irraa dhufte, Oromoon irraa dhufe jettu gantee harka darbitee kophaa dirree irra cacaa jirta eliitii nafxanyaa wajjin yookaan Daani'el Kibra wajjin cacaa jirta. Isaan wanta akka harkaan qaban. Warri eliitiin nafxanyaa, warri ahadaawii siraatti amanan, warri Itoophiyaa takkatti amanan waan takka harkaan qaban, naman qaban harkaa. Itoophiyaan 99 or 90%iin amma yeroo ammaa even Amaarallee dabalatee namni gaafii sabab sablammootaati jaa jira. Dimokiraasii yookaan federaalizimii sabab sablammootaa malee wanni nu baasu hin jiru jechaa jira. Oromoon akkasii amanti, warri Dabuubii akkasii amanan, Somaaliin akkas, hundi akkasii amanan jechuudha. Kanaatu isin farshaansaa jira, kanaatu mataa isin garagalchaa jira, itti fufaa jechuudha. So kana ajjeechaan wanni ammaan tana deemaa jiru hokkaratti jijjiiramaa jira deeggarsi keessan. Gaafa Juhaar namni takka mixiin takka hin duune. Mixiin takka lubbuun mixii namni irra ajjatee hin jiru. Namni ajjeefamuu dhiisiiti, namni takka akkanatti namni qubaan nama bu'ee jiru. Akkasiin namni miiliyoonaan miiliyoonaan magaalaa garitti miiliyoonaan namni bahee gammachuudhaan hoggantoota isaanii simatanii gammachuudhaan akkasi galan jechuudha. Maali isin bakka abbaan hin jirretti, bakka kanniisna mootiin hin jirretti kanniisnii fi waliin bu'u maali? Maali wanni akkana, balaan akkana maali? Hay. Abiyyiin jiru maali wanni deeggarsa jedhanii dirqiidhaan Odaa keessaa namaan baha. Baddeessaa keessaa namaan baha. Dadar keessaa namaan baha. Maali? Keessattuu bakkuma isaan godhatanitti dhaqanii. Haya, waajjira caccabsitan, namni isinii deebisaa isinii kan dide. Kaan gubsiiftan, namni isinii deebisaa. Amma immoo giddiidha immoo, hay, bar namni giddii ni miti, bar namni onnee seenuu qabda, onnee namaa. Biyya jechuun nama, jara keenya, nu isiniif himnaame yoo isinii gale, dhaggeeffadha furushkoonni. Biyya jechuun onnee namaa tana laan dura nama bitatta, nama bitatta. Erga onnee namaa san bitattee nama kana ajajuun sin dhibu. Nama kana uleedhaan kaasuu hin dandeessu, waan onnee isaa keessa hin jirre. Onnee namaa keessa hin jirtu bilxiginnaan. Bilxiginnaan baatii 5 dhalatte, baatii 5 du'uu deemti, waa takka isin qancartuudha, nutrition waan hin qabneef jechuudha. Kanaaf arraan tana ummata giddiidhaan baasaa jirtan. Maaliif dirqisiisuun barbaachisa? Hin barbaachisu. Maali dheengadda namni dirqisiifame bee? Yeroo Ciroo dhaqan, yeroo Harar dhaqan, yeroo Dirree Dhawaa dhaqan, Dadar dhaqan. Akkasumatti Arsii keessa deeman, Baalee keessa akkasitti babal'inaan deeman kana nama dirqisan noo. Namni itti yaadee kiloomeetira meeqa deemee Jawaar keenyaa dhufee, Piroofeesar Mararaa dhufee, hayyoottan keenyaa dhufe jee ifiif yaa'ee itti dhufa. Hay. Bar gudii amma bar amma bar dirqiin bahaa. Isaan sochoosuu dhoorkanii ifi immoo dirqiin nama nu baha jedhanii uleen namatti seenan jechuudha. Hidhaa fi uleedhaan. Shame on you isiniin jennee jira jechuudha. Qaanyi saalfadha. Ummata namicha dheengadda madaaliyaa san fudhate jettan. Namicha abbichu jettaniin yeroo ummanni akkana isa tufe, saalfiin kana dabarte maaltu jira? Qaanyiin kana dabarte maaltu jira? Xiqqaanyi kana dabre maaltu jira? Hin jiru. Hin jiru. Namicha waggaa 2 keessatti Oromoon bakka bu'a jedhee achi dhaqee madaaliyaa addunyaa sobee, Oromoo sobee, biyya ollaa sobee, kijiba. Namni addunyaa tana hanga Abii kijibu hin jiru addunyaa tanarra. Namni addunyaa tanarraa ummata Oromoo shawwadee, Itoophiyaa guutuu shawwadee, biyyoota ollaa shawwadee, addunyaa guutuu shawwadee madaaliyaa fudhate. As deebi'ee as garagalee ifiif maakirafoona dura taa'ee wal fixaa namaan jedha. Kun maal nama nageenya buusu? Kun nama hokkara buusu, hokkara nama buusu jechuudha. So kanaaf namni akka isaa addunyaa kanarra kijibu hin jiru, namni akka isaa gantuun hin jiru addunyaa kanarra. Dhugaa walitti himna. Dhugaa walitti himna. Kanaaf har'a Oromoon guutuu tuftee dirqiidhaan uleedhaan namaan baha jedhan. Keessattuu Harargee. Harargeetu uleen isinii baha. Fayyaa hin qabdan isin. Harargeen dhumtee dabarti malee uleen isinii hin baatu. You are testing wrong place. Bakka wrong. Ganaa laganaa isiniif hin dhufu warra furishkoota. Furishkoota Harargee bakka buune. Harargee bakka buute abada sanga. Siitu Harargee bakka bu'a. So kanaaf akkasitti Abiyyi kiyya saalfachuu jira. Bilxiginnaan bishaan dhuydee akka saamuna baqaa jirti. Daasee. Namni jibbee jira. Moora aduu kaa gartanii moora gizee aduu kaan akkami. Kanuma useetuma baqu. Bilxiginnaan akka moora baqaa jirti. Fudhatama dhabdee jirti uummata keessa. Onnee uummata keessa baatee jirti. Onnee eenyu keessa jirti? Onnee abbaa garaa. Warra garaan dura dhalate. Warra furishkoota qofa bira jirti jechuudha bilxiginnaan. Tana jechuudha. So kanaaf waa lamaan kanarraa dubbatee hajiin dhalan arran tana waa'ee kaafamuu pirezidaantii mana murtii Oromiyaa dura ta'aa fi itti aanaa. Maaliif kun nu ammallee hidhatti nu guuruu fi nu ajjeesuuf waan Abiyyi godhaa deemaa jiru, itti aanee uummata dirqiidhaan uleedhaan baasisuu kana dura dhaabbannaa tokkummaan fincilaan dura ka'uu qabna jechuudha. Oromoon ka'uu qabda. Ka'uu qabda. Ka'uu qabda. Falmachuu qabda mirga kee. Karaan si baasu falmaa qofa. Tasee karaan biraan jiru. So tana irra buusaan teenya arrallee kaadiroota. Kaadiroota bilxiginnaa warra waggaa dheeraadhaaf, waggaa 5f miidiyaa kanarra teessanii nuti sagalee ummataa teettanii ummata sobdan, sobaallee baatan, akka nama sagalee Oromoo ta'uu if gootanii kijibaan arraan tanamoo Rabbiin saaxil isin baase. Nutilleen haga dandeenyu ifaajii goonee asirra teenye itti arrabsamnee isin kana saaxil baasutti. Odoo sila arra nuti isin saaxil baasuu baanne, arrallee silaa isin ummata keenya sobuuf yaalii godhaa jirtan jechuudha. Ummanni kun, keessattuu ummanni lamaan, Dooktar Tanakaa ka isin jettaniin sanii fi gurbaa Awustiraaliyaa irraa gale san kiiloo kaasuu didee ari'ame amma yeroo ammaan tana eenyu urgee ka jettaniin jechuudha. Inni sunis akkanatti asirra taa'ee iyyee ya safaarii Minilik, ya Minilik safaarii numa jedha. Oromoon tiyya harkatumtiif bar, namichi kun sabboonaa itti harkatumtiif. Edaa inni ya Minilik safaarii afaan Amaaraatiin jiru san mishinaa kannameef maaliif beennuti? Amaaraa fi Oromoo wal afaan buufna yeroo protestanii bar. Inni Amaaruma arrabsa, dalagaa biraatti akka hin qabu. Ya safaarii Minilik, ya safaarii Minilik, ya safaarii Minilik kuma jedha. Amata 4 Awustiraaliyaa taa'ee. Kunis asirra taa'ee Kamaal Galchuu nu faarsa. Kamaal Galchuu nutti faarsa. Eenyu bana isa? Umar Suleemaan nutti bana. Ilmaan sikkoo mandoo je'eeti asii ummata keenya sobee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jee ummata keenya sobee. Sobaan akkasitti waggaa 4 istuudiyoo taa'ee harki isaa dheeraadha basaasa ture namichi kun. Basaasummaan isaa ta'arraatii miti, harki isaa dheeraadha. Ka bubbule basaasummaan namicha kanaa ta bubbulte. Isin arra isinif fakkaatti. Harki isaa dheeraa ka ture. Basaasummaan isaa ta turte. Akkas je'eeti ummata keenya amata 4 sobee. Ummata keenya warra Wallaggaa kophatti dhiibee asirra taa'ee. Maqaan jirre yaa ilmaan mishiinarii, yaa ilmaan akkanaa maarree jee arrabaan xulu godhee asirratti. Oromoota kana Oromoo keessaa baasee, inninuu kan qulqullummaan isaa hin beekamin Oromoo kana baasee Oromoo keessa. Inni ifiifuu biffee keessa dhalate, biffee. Biffeedha warri maal maqaan isaanii? Maal isa maqaan isaa? Maqaan isaa maal isa? Fadisi Fadisi moo maali? Biyya haakimni jiru sun maali maqaan isaa? Biyya haakimni jiru san, haakima wanni sanaa jiru natti hima, maal maqaan isaa? Magaalaa san dhiifama naa godha. Haakimni jaraa sun jiru, haakimni warra ummata nafxanyaa jiru. Oromoon hin qabdu, Oromoon akkana hin qabdu, kana hin qabdu. Hin qabdu. Wallaannachuu nu bira dhufaniiti achuma galanii achuma nu moggaafaman. Bisidiimo fayyaa argadhu, Bisidiimo, Bisidiimo, Roosaa Ahmad Ahmad fayyaa argadhu. Bisidiimo narra ilaalina, warri Bisidiimo as keessa jiraatan. Bisidiimo hospitaala guddaa jira. Kan dur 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 jaarame, dur dur jaarame, dur jaaramee jira. Haakimni Bisidiimoo kun biffeedha. Warri achi dhalatu hundi biffeedha. Sini galee haakima Bisidiimoo kana nama hedduu wallaannachuu dhufa. Namni Gaambeellaa irraa dhufa, Manzirraa dhufa, Amaara, keessattuu Amaara. Warri wanni tun rakkistee nafxanyaa Amaara. Oromoon hin qabdu kana. Bisidiimoo ees, warri Bisidiimoo kana warri achi wallaannachuuf dhufu irra guddaan isaa, warri wallaansaaf achi dhufu Itoophiyaa guutuurraa dhufan jechuudha. Kan hin biffee je'eef bayyaa'inatu jira jechuudha magaalaa san keessa. So warri dhufu kun abbaan fedhanii dhufa, achi gala, hundi dhufee achi gosa nu moggaafataa jechuudha. Maaliif keessattuu nafxanyaan hedduu jira? Nafxanyaan manzirraa dhuftee dawaa kana wallaannachuuf halloo uffattee Bishidiimoo dhuftee lakkoo isan qabdu. Nuti namoota hedduu amma shakkaa jirra nuti. Shakkinee jirra nuti amma. Maaliif jennaan, nuti osoo waan fedhe taate, osoo waan ani dhiifama naa godha, ani hammeenyaa fi miti, kun waan rabbiin nama fitu. Wanni qomxummaan, qomaaxummaan yookaan maal jettaniin afaan wannaatiin, waan rabbiin nama fitu. Garuu haakimni Bishidiimoo ni jira biyya san. Ummanni naannoo adda adda irraa wallaannachuuf dhufa. Ani waa'ee kanaatiin arra kaayyoon tiyya waa'ee qomaaxummaa dubbachuuf miti. Tana dubbachuu barbaadeeti. Garuu ilmi namaa hundi dhukkubaan nama yaamuun gaarii miti. Garuu maali beektani? Garuu namoonni wallaannatan hedduu dhufaa magaalaa sana. Achi dhufanii achumatti hafanii, achumatti sadaqaa kadhatan, achumatti ilmaan horan hedduun isaanii. Warri manzirraa dhufan akaakayyoon isaanii warra manzirraa dhufee jira. Abaabayyoon isaanii warra manzirraa dhufee jira. Achitti hafa, achumatti gosa gala jechuudha. Achuma gosa teenya moggaafata. Ilmaan isaanii immoo history ifii ni beekan. History ifii sirriitti beekan. Kanaaf namoota garii shakkina nuti, namoota akkana hiddaan, namoota akkanatti Oromoo tana ABO'n Amaara qaqqalaa jettee nu ergitee jee afaan Amaaraatiin gisee dubbatu, no jennee jechuun nuti baakaaf goone, no, nu haa qoratamu jennee. Namni kun nu haa qoratamu wanni jenneef maaliif? ABO'n takka saba tokko qalaa jettee hin beeytu, nuti hin dhageenye. Nuti ABO'n ka'aati Amaara qaqqalaa jettee hin beeytu, saba Amaara jedhamu fixaa jettee hin beeytu. ABO'n ka qabsoof baatellee sirna cunqursaa saniin jiisaaf baate malee, sirnaan wal dhabde malee, akka dhuunfatti saba tokkorraa rakkoon qabdu. ABO'n takkaa saba abaluu faana fixaa jettee hin beeytu. Gaafa afaan Amaaraatiin as ba'e namni kun sabni abaluu kun akkana jedhe, gaafa hayyoonni Oromoo kun kasilaa amma Leencoo Lataatu Oromoo fakkaata moo uummata kana Oromoo fakkaata jedha keenya. Nama akka Leencoo Lataa bareedaa kana, akka Daawwit babbareedaa kana Oromoo irraa mulqanii godina guutuu ala dhaabuun kun diinummaadha. Namnoonni akkanaa kun shakkinee jirra wanni jennuuf kanaaf nuti. Dubbiin gosa san himatu qofaa miti. No! No! Akaakayyoon isaa eessarraa dhufeedha dubbiin. Akaakayyoon isaa eessaa dhufe? Akkamitti yoo manzirraa dhufe malee maal godhuuf Amaaraa wal afaan nu buusa namni diinummaa dila kana? Arrallee warri bitamaa jiru kun warra abaarsa qabu, warra lummux ta'e jechuudha. Lummuxii jechuudha. Namni abaarsa hin qabne rabbiin akkanatti hin lummuxeessu. An dhugaan isin himan. Abaarsa kun abaarsa. Gaafa ati sabaaf saba walitti buuftu, gaafa gandaa fi ganda walitti buustu, gaafa hayyuu fi hayyuu walitti buustu, gaafa garaa qochumaa keeti jettee akka sangan nama walitti buustu, atiin kun siihuu shakkinee jirraa jennee jirra jechuudha ammaan tana. Yab, ni beeyna. Sirriitti wal beeyna. Oromoo keessa wanti tun hin jirtu. Oromoo keessa hin jirtu. Hin jirtu tun. Haa wanni sun Bishidiimoo dhaabbattu malee biffeedha wanti achitti sabaaf sablammoota achi dhadhalataa jira. Akaakayyoon isaanii dhufanii achi nutti horan ilmaan. Manzirraa warri dhufe. Yoo namni kun hiddi isaa Miniliki dhaabbachuu baate, yoo namni kun hiddi isaa nafxanya dhaabbachuu baate, meeqaa jira nuti ni beeyna. Ka moggaafame lakkoo isan qabu ni beeyna nuti. Akkanatti Oromoo hin jibbu lafeetti. Oromoon Oromoo lafeetti hin jibbitu, never ever. Wahuma fedhee dhufa malee Oromoon Oromoo lafeetti akkanatti gadi buutee hin jibbitu. Kanaaf arra sangoonni furushkaa nyaatan, sangoonni laal, yeroo hedduu nama akkam feeti beetanii, mootummaan takka abbootiin irree yeroo nama cabsuu deeman nama garaaf bulu, nama identity crisis qabu, nama rakkoo adda addaa qabu ni jiraame, nama hallayyaan dura dhalatte akka sangatti nyaatee dhugee, nyaatee dhugee, nyaatee dhugee sagaraa bahu malee kabiraan barbaadan jechuudha. Kanaaf namni kun shame on you, salphina kun, salphina. Namticha arraan tana Oromiyaa tana bakka 10tti addaan cicciruu deemu, akka gurbaan eenyu maqaan isaa Taamiraat Nagaraa jedhe, huma takka Abiyyi waan gaarii dalagaa jira, garuu inumaa ni turee jedhe bar, ni ture, Abiyyi ni ture jedhe bar. Nuun Taamiraan Nagaraa, aboo, Taamiraan Nagaraa kun Izeemaadha, paartii Birhaanuu Naggaati, garuu ilaalchi isaatiif haa Abiyyi tokkuma. Jara keenya, Taamiraan Nagaraa dubbii jedhe tana Haajii Xinxalaa dubbiin tun isa dhibdee jirti. Haajii Xinxalaan wanni inni cinqamu waan Taamiraan Nagaraa dubbatu, waan Daani'el Kaba, because jara kana keessa waa jiran. Isin qulfiin barbaadan, isin haaluma namni itti dubbatuuf iyyansa namaa qofa laala. Qulfiin achi keessa jirti, jara kana keessa jirti. Maal jedhe dura? Paartii maqaa sabarratti hundooyte balleessu, san booda caasaa Oromiyaa ja'anii fi sabaaf sablammoota ijaarame diigu, heeraa fi seera jijjiiru, san booda waa'ee barnoota irratti dalaguudha jedhe. Inumaa Abiyyi amma takka irratti dalagee jira, ta paartii diiguu irra dalagee jira. Tana ni turee, inumaa amma dura godhuu irra turee nuun jedhe namichi kun. Dhageessanii mi? Kanaaf namichi kun addaggeedha. Namichi kun adawwiidha. Oromoo balleessuu dhufe, Oromiyaa diiguu dhufe. Jaalannuu jibbinuu akka seenaan taane boru ganama ka'uu qabna lafa. Tokkummaadhaan fincilaan itti lafaa ka'uu qabna Oromoon. Oromoon karaa dandeenyu hundaan hiriiraanis fincilaanis yeroon nu geessette funyaan nu geessee jirta. Abiyyi nurraa ka'e ijaanii funyaan isaa lafarri kan ga'ee jira, bakka that's it. Period. Kanuma qofa karaan nu baasu. Tokkummaan fincilaan Oromoon keessaa alaan baatee namicha kana firraa kaasuu qabdi. Wanni sababni pirezidaantii mana murtii itti kaaseef dheengadda poolisa kaasanii mi, poolisa kaasanii mi, poolisa bar harki dhiigaa fidanii, Alamuu Simee faa fidan, ummata harki dhiigaa dhiigaa dhiigaa, nafxanyoota warra Elubaabur akka Addisuu Araggaa kana fa, warra afaan Oromoo akka gaarii bulbulee taasa'u. Kana kanaan bakka buusanii, bakka buusanii arrallee mana murtii nama biraa ka'e fi ajaju akka sangaa eenyu maqaan isaa, sangicha eenyu maqaan isaa, itti aanaa pirezidaantii kana, sangaa eenyu maqaan isaa, Shimallis, akka isaanii kana achi kaateeti wanni mana murtii Oromiyaarra Oromoo cabsuudhaaf galgalaa ganama deemaa jira. Ka'uu qabna, dirqama, jaalannuu jibbinu tokkummaan ka'uun dirqama. Biltsiginnaa dura dhaabbachuu qabdi. Oromoon biltsiginnaa dura dhaabbachuu qabdi. Biltsiginnaan kijiba, biltsiginnaan Oromiyaa fi saba sablammoota balleessitee aadaawii siraat Itoophiyaa takkitti deebisuuf wanni isiin deemaa jirtu. Kana kanaafuu fayyaa argadhaa waan hojjetaniif. Furushkoonni, sangoonni akka sangaa ayyaana bitamtanii maallaqaan ammallee sangoonni 5 boru yoo Rabbi jee, Rabbi nagaan isin haa galchu, sangoota biraa deemaa jira. Ey aboo, shit man, namni last minute moo, last minute moo, maali boo, namni last minute if gurgura. Hay, gaafa namni sila Oromiyaan walaboomtee, Oromiyaan nagee jedhanii, gaafa sila Juhaarii fi Lammaa fi Abiifaan harka wal qabatanii wal simatanii yaa'an maan galina. Arra if gurguraa namni last minute, nama du'a jiru. Jaarsa akhiraa deemuuf, lubbuun isaa bahuuf namni irratti wali qabamee atal kursii qaru jala deemna namni yeroo tanatti. Shame on you. Dhugaa nama nama qaanfachiiftan. Namni akkami Ameerikaa irraa qarshiin bitamee gala? Nama qaanfachiise hedduu, dhugaa dhugaa nama saalfachiisa. Garuu baga dhugaan tun nu mul'atte, Oromooti. Baga dhugaa agarre. Akkanatti isin hafnu. Bilxiginnaa baatii 5tti ulfootee, baatii 5 dhalattee miti, ka baatii 9 dhalate Wayyaane ka amad 27 nurra taa'e, ka akka Mangistuu Hayilamaariyaam waggaa 27 nurra taa'e, Haala Sillaasee nurra taa'eehu arraan tana deemanii jiran. Kana ka dubbee hin qabne dhiisa. Kanaaf ummanni achuma taa'a. Ummanni garuu hin dhaqu. Biyya biitii facaate jechuun doozariin adda qoqqotan jechuun no, onnee namaati. Namni achuma jiraata. Garuu isin seenaan teessan xuraawaa jirti. Seenaan teessan badaa jirti. Warri arraan tana garaaf bitamtanii akka sangatti maallaqaan bitamtanii galaa jirtan, furushkoonni warri furushkaa nyaachuuf galaa jirtan, isinilleen seenaa last minute xureessaa jirtan. Silaa deemtanii gaafa namni hundi wali qabame, wallisaanis galuu, aktivistiin galuu, hundi keenya gaafa gallu, osoo gaafa san galtanii nagaan, silaa gaafa hafuurri nagaa san galtanii deebitan is okay. Amma namni yeroo tana bitamu khayrumaa fi Rabbiin nama adda nuu baasaa jira. Rabbiin eenyutu abbaa garaati, eenyutu abbaa sabaati, eenyutu dhugumaan qulqullummaan saba kanaa wanni godhama. Rabbiin amma ummata adda xalalchaa jira, adda baasaa jira. Gaafa kun hundi adda xalale, abbootiin garaa achi yaa'an, warri dhugaaf saba achi yaa'an, paartiin immoo akkuma dhalattetti wannaa shafii taati, ni duuti. Paartiin tun ni duuti, paartiin tun ni duuti. Paartiin ni dhalata, ni du'a, paartiin garuu namni hin du'u, namni achuma jiraata. Sabni achuma jiraata. So kana kanaaf jettanii fi hin salphisinaa. Warreen yaadaa jirtanillee kanuma. Fayyaa argadha. Waan na hojii turtaniif walit dachaana, walit dachaana, wal laal, waliin dhiisnu. Wal dhiisuun teenyu. Sangoota kana, sangoota furushkaa nyaatu wal dhiisuun teenyu. Maaliif isinii nurra beere isintuutu duudarra nu bahaa jira. Yeroo isin gabrummaa nurratti fe'uu deemtan, nuti immoo lakkii, hin fe'annuu jechaa jirra. Yes, abbaan dhugaan deemu, abbaan dhugaan deemu, abbaa ummanni jaalate akka jenne san, shayxaanallee maan taane, maqaa dhugaatii, karaa dhugaatii wal afaan deemanii waliin deemu. Yoo sun dadhabame, karuma dandeenyu hundaan ammaan booda Oromoon gabrummaa baadhattu hin jirtu. Duydi keenya uratee jira already. Duydi keenya madaa hedduu qaba, hin dandeenyu. Amma nama guddaa ba'achuu hin dandeenyu asirratti. Duydi itti gabrummaa ba'annu hin qabnu. Sana booda bakka duydi keenya madaa nu qaba. Bakka hundaan madaa qabna, asii asiin uraa nu qaba, bakka hundaan uraa nu qaba. Bakka hin dandeenyu, humna hin qabnu, humna gabrummaa itti baannu hin qabnu. Amma booda du'uu san irra filannaa jechuudha. Kana karaan nu baasu. Akkasii, fayyaa argadha, walit dachaana. Warri isin biraan halkanii halkan gaarii, warri isin biraan guyyaatis guyyaa gaarii isiniin jaa. Kun miidiyaa Hajii Xiinxalaati. Fayyaa argadha.